Yoo isin dhutte qofuma qofa irraa naa fuudhi. Qulfii irraa fuudhuu baannaan abdi khalaas naa beeka. Yalla ta'i. Takkaa naa jiraata mooraa kana keessa takkaa duniyaa jiraata khalaas. Duniyaan gabbaasee mana kana keessa si garsa ammas. Ta'i khalas. Tamaam. Ta'i khalas. Hin taa'u. Dhaabbadheetiin eegee isin dhuftu. Maaliif hin taa'u? Maaliif hin taa'u? Dhaabbadheetiin eegee isin dhuftu. Duniyaan mana kana keessa baastee garsa malee abda mana kana keessa hin deemanis. Akkami? Akkatti akkami? Ibban qabatee sun mee. Maaluma rabbi. Isin tuffitii qabdi malee waan takka jechuun maaliif meeshaa xiyyaafatti isin? Naa bittee way meeshaa si afachuu danda'u deemu moo? Sababni isin meeshaa fi ol guurtee afachuu Sen qotu maka turtu. Maka turta? Maka turtu. Maal? Meeshaan si dhiisee qote meeshaan si dhiisee qote sirti. Meeshaan si dhiisee qote meeshaan. Mana jira duuba na gaafatta. Intalti meeshaa guuttee afattee biraa jirti. Afattee maaltu fide gaa? Maaltu afattee fide qoy? Meeshaa kan dhiisee kanaafi siin jennaan inni diddi afuu. Siititu guroo hoggaan mana alattiin sii kana siin jee mana kana mana hin fedhu jennee deemte. Duuboo mana kana malee yoo inni fedhuu baate dirqama meeshaa sii Sii fi ijoolleen dhiiraa ta'e wajjin sii kisee fan bantu meeshaa televiziyoona gidaara rakkaba. Meeshaa tan naaf bittee fidde moo mana kana Siifin isiidhaaf biti siifin biti. Duuboo maaliif afattee meeshaa ni qabdi? Edda gisee hanga guureetiin mana wal godhu jiru amma dalagaa waliin filmte. Atis walumaan bakka biraa waliin dhufneera. Aywa duuboo Meeshaan takka maaliif gurtee afatti duuba kalaas? Meeshaan takka hin jirtu gisee. Sababni isiin gurtee afattuuf kunoo maaliif sababni? Maalaqiyyaa maalaqiyyaa. Maallaqa maaliif maallaqa isii futee bitteet meeshaa? Meeshaa Maaliin takka keessa akkasuma ishii? sitan beeku amma mikri sitan. Akkami sitaa? Amma meeshaan ana si dhiisee qote guutuutti taan afattee taan caccabsitee facaaftee mana kana keessa Sama maallaqa alaasuu jettee si jirta. Sama alaasuu jirta. Mana kana keessa siina dura jiraa bara. Maal yaasuu jirta? Mana kana keessa siina dura jiraa bara. Meeshaa wajjin gurtee afattee takka naan jirta. Meeshaa wajjin gurtee afattee moo? Jaarti tiyya jaarti duraa jechuu fi sila waan jettu. Maaliif na kabaltaree? Sababni na kabaltu moo? Etis meeshaa isin jennaan wanti jaarti na Maaliif maaliif si bite maaliif hojii gurguraaf? Duuba qoy meeshaan tun bakka tana jirti. Maaltu tol guuruun isii gee? Maaf itti ayyee gol guurte maaf atti? Ammataan kun oowwi jira takka jee. Mana kana. Atti meeshaa itti kamata batti Mana kana. Meeshaa ni qabdi yoo meeshaa qaban naa hottu. Tamam ta biraa naa bitta. Meeshaa os qabdu meeshaa gubbaa naaf tiisi. Si kireessa. Mana biraa naaf hin kireessu. Meeshaa itti gurgurteetti takka mana kanaaf takka ammoo uraas mixabsi bani. Mana kanaan nama keessa gala. Abadan eessa jirti isin amma? Akkasiin jirtu beekaa. Bakki isin jirtu hin beeku. Mana cufattee feetu mana keessa jirti galittiin. Mana kana keessa muraatti cufamu bana. Baasitti cufaan. Cufaadha. Ulaan tokko lufti. Duuba horii lachuutu qoloftee maaliif qoloftee keessaan keessa taa'u jirti? Meeshaa qoloftee tana keessa qolof jirti hin beeku. Yaa abdi dalagaatee tunutti dalagaateeti. Tunutti dalagaateeti. Meeshaa kanaas meeshaa naaf itti aarii naaf itti meeshaa kanaaf osoo naaf siinjuu meeshaa kan dhiisteetu lafa deemte bira. Hoggaan dura bakka biraatiin si afaa bakka biraatiin si kareessi jiru si qaalitti jedhe godhiti. As fiddee maal tana mana kana qaalitti maallaqa kiyya fuudhattee maallaqa kiyya bittee dhalaa. Maallaqa maal? Maallaqa maal? Maallaqa Maallaqa dargattee si bira kaatteeti? Kiyya dhalaa bittee jettee asinitti afaan badu jirti. Maallaqa kaisitti maallaqa natti bittee natti bitaa kana. Isiif ijoolleen boo meeshaa maaliif maallaqa isiin bitu Duuba horii sababni isii meeshaa tiitaa ati naa bittee naa fitte afattuuf maal? Sababni abdi. Yoo furkii isaa qabaate simaa wajji hafe siin jeeban. Sumaa wajji hafe. Abadan suma malee hin amanu tanan. Ee hin amanu hin amanu. Hin amanu akkas taanaan gartee si wajji hafe malee abadan. Egaa kana waliin agartee abdi maal si jijjiire maaltu gara si galchee waan siin jiru an shakkiin qaba. Egaa maaliif jennaan hay meeshaa afi siin jira dadhabbiin na jira abadan dadhabbiin na jira itti afu. Naa afaan duraa kan Mana kana akkam dubbii qabu mana kana si afuun fedha dhuguma. Naafuun fedhe maaliif naafuun fedhe. Dirqama mana kanaa deemee bakka biraa mana takka naa keessa hin jiru. Dirqama mana kana. Dirqama mana kana. Mana kana naa aftee mana kana gala. Namni si mataa uwwistanii hin jiru tamam. Wanni mataa uwwisan hin jiru. Maal mataa uwwisu maaliif baaddaati? Mataa kanaa. Amma meeshaan as kaa'e qote oggaa ol seentee ol gurtee abattu oggaa rifeete si mana kana akkamitti meeshaa. Oli abdi bara namaatti na urjiin gartee anas gaafachuu meeshaan eessatti jettis gaafachuu jedhan sadii dura maaliif gartee misiina dubbatee if dura lolu jirta bara. If dura wanti Meeshaa kana eegee silaa bakka biraatiin geesse oggaa Maaliif si nafin si galchii. eega maaliif nafin aftee silaa gartee manni erga ulfiina kan qollofadhee hin deemu. Eedaa afee. Deemee kan hojjetu biraa bana isa deemee bara. Waa eedaa afee dhiisee waa dhiisee waa afee bara manni afame ammee afame bara. Afamee mira ammaatti galagaa. Abadan haati isin turaa kan turtaa eegaleetiin duniyaa ani waan mana kana gala. Addi galta. Meeshaa naaf deemi alhamdulillah meeshaa ani isin hin taa'amne isitti ani jechuu dadhabbii takka irratti hin jirtu. Isin dadhabii hafeemi meeshaa meeshuma isin haftan irra nan galagaa. Addi galtama. Irra gala hay duuba ore hay duuba shaara nan gala shaara nan gala shaara sii gala mi shaara sii gala re. Amma ani immoo isan bula. Amma. Asii yaa'ii godhee asii. Daantaan teefeetu hammaama keessa rafi. Amma maqaa Hammaama keessa rafi. Edaan tara meeshaa kana abdi ol ka'i af yoo siree tan rakkab yoo rakkabuu baatte anaa rakkabata kan nama naa godhi yoo nama naa godhu baatte harta kana irraa margi siin jee. Tamam anaatu rakkabaa anaa afaa farshaa kana siin jennaan edaan tan dadhabbiin na jira dadhabbii malan ta'e kana biyya hosti. Waan si dadhabse gaa walleeru gaara baatee wanti qoraan cabsiteen siraayi. Naan galle. Amma ganama kana sokkaan silaa meeshaa asii fuudhee meeshaa inni hin baase jiru meeshaa manuma kanatti hin galaan narraa hin baasin hin baasin na jettee biraan oofte si biraan oofte. Afachuuf hin deema gaa deemee. Nama bira deemee. Deebi'eetiin afa jeetiin deeme. Si biraan oofte hayyee bakka tokko tokko bakka. Bakka itti gootee mire aftee bar. Aftee mi mana kana numaa galaga. Meeshaa isin harka isin harka anumaa arga. Bas. Ulaa qollafatte. Ulaa qollafatte. Maal hin galtu mana kanatti? Maal ulaa qollafattee immoo bakka biraa galtu? Mana biraa akka galtu qabdu? Hanga isin galtu soo teessee jiru. Asin taa'ee saalaa kanas taa'ee eeggata. Saalaa kana kas taa'ee Ati duba na heerumte moo yaa'ii godhuuf deemta? Yaa'ii. Abdi akkana yaa'ii godhuu siif fadhu jira. Akka yaa'ii. Siif fadhu jira. Maal jennaan yoonii fi kana jaartee itti qufturtee isi tana ati qufaa kana gabbaatee mana kana seentee sin dhiisu. Itti himtee dhugaa jirtu isi laa dhugaa jirtu itti himuu qabda. Jaarteetii mi amansiisuu qabda. Akka fuutes ni beekti. Karas na fuuteen wayi moo jaalallee ta'e jedhan. Amma dhageeffadhu. Amma dhageeffadhu. Meeshaa fattee miti. Feetuwaatti illee wanni caaltu meeshaa biraatti si fide bakka Naa bitu biraa. Kana malee hin fadhu. Meeshaa kun maqaa kiyyaa bitattee tana malee hin fadhu. Tana malee hin fadhu. Yaa'ii deema. Yaa'ii hin deema. Yaa'ii hin deema. Yaa'ii hin deema. Akka sana meeshaa galtee mi hayi intalti irra ta'e meeshaa naa bitte afattee irra galtee booda maal na gooti? Maal na gooti booda gaafa meeshaa tanaa osoo ani callise. Isii wanni si geessu jirtu bakka biraatti si galchaa. Nan galchitu bakka biraa. Bakka bira nan galchitu. Isii bakka biraa galchisi hin jettin. Khalas. Egaa sitti himeetin jira. Dorgommii Siifin bakka biraa keessaa na isiidha bakka biraa Atis keessa. bultiin deemtu dorgommiif deemtan jechuudha. Dorgommiif hin deemu. Dorgommiif hin deemu. Isiin nan dorgomu jiraami. Amantee garaa kalaas akka namni takka mana namni. Wal fuunee jira mushi wal jala wal jaalannee wal jala yaa'u jiraachuudha. Maali isiin hin amanne ammallee hin amanin immoo hin amanin immoo. Amma isiin hafatteete. Hiji. Amma isiin hafattee chaa kan latti. Meeshaa nuti yaami. Meeshaa nuti yaami. Meeshaa tiyyan duniyaan abadan numa hin galle. Sitti himeetin jira. Abadan meeshaa tiyyan duniyaan numa hin galle. Akkamiin si gaare? Akkamiin si ta'a? Akkamiin si ta'a? Haa dhuftu haa maali? Haa dhuftu hin jiru astaayitiin eeggadha. Astaayitiin eeggadhanis. Yaa'ii godhuu deemtu. Yaa'ii godhee. Atis bultiin deemtu jechuudha. Akkas. Yaa'ii isiin sudaan fedha sudaan sun maali? Isin jechuun An jechuun bara kabajaa keetiin dira kan duniyaa waan hundaa sotti naa arrabsiti maal na gooti si jechi gartee mi waan jaalattee qabuuf tamaam si jeetiin kan hunda biladee taa'u jiran tamaam yoo tan hunda akkasi agartee jirta akkasi na goote quba qabda waan ta'u kana si himuun ta'u tamaam fincaan isiin hagamta kan haga yoomiin isii mataa jala qabadee bulan ani siidhaaf gabra na godhu na fidde haa mana kana isiin ana suttuu na fidde mana kana. Siif irraa sin baasu kanas. Ha? Siif isis irraa sin baasu. Ahsan. Atis waa bultiin Ahsan. deemtu. Ay. Yaa'ii kanas akkasii irra gaare jechuudha. Akkas tura gaaddee. Akkas tura gaaddeetti. Meeshaa itti kanaa fidde gartee misiin tuffitee qabdi malee kan meeshaa itti naa fidde fuutee afattu duniyaa tuffitee qabdi malee tuffitii yaa miti. Si biraan ofi malee barsiisaa meeshaa kana baasee. Biraa si ofu miti edaan tana afennaan afatti. Adee edee Yeroo fi fedhe taati. Amma fedhe meeshaa kana asiin baasu fedhe. Mana kana afuun fedhe asiin baasu fedhe meeshaa kana. Asii baas feete. Asii baas Asiin baasuu fedhe. Meeshaa kana ga'aa guureetiin qarraatti eegbu malee duniyaa sirran galtu. Akkam ilaaltati? Akkam irraa ilaalta akkatti? Tamam. Duniyummaan intalti dhalaata akka tiyyaa meeshaa tiyyaa galtu gaa. Meeshaa gartee naa bittee jirti. Meeshaa isin siree isin xumne meeshaa isin ta'e isin irra teessee mana qabaatii kan jechuun isin irra taanii qamaan majlisa kan isin xumne kan biraan naa bitte sireen ta biraati. Kalaas maal siree ol gubbaan rakkabachuu deemti? Meeshaa taana ol gubbaa kaachuu deemti? Maal isin afariin itti lafu? Qaalittiin hin hafumaa kan hunda godhu jiru maal naa galle? Muka siree cabsitee bara. Muka siree cabsitee. Muka siree cabsitee bara tokko hin cabsituu agarre. San hunda ittiin tolche jeetumaan obseet Ittiin tolcha? Obseet Bar yaa abdi kana hundaa ishii miti barsii malee. San sababa eenyuti Si laallatte yaa abdi. Si laallatte si laallatte duniyaan. Sababa eenyuti Duniyaan sirriitti fitee qabdi kalaas. Si yookaan jettu. Isin duraan na tuffattee jirti bara. Sababa isin na tuffarratti kan si godhu. Atis amma bakka ittiin si galcha jirutti. Sanyii foon akka miree maal na galcha bakka biratti? Hagana mara isiin tun jaarteetti sodaattee tun intal dhalaatti isiin tun sodaa isiin bakka bira na galchaa moo? Nagayaaniin ragaa jee bultii nagayaa jiraachuu barbaada. Yeroo hunda yaa'ii godhachuu barbaada. Yeroo hunda yaa'ii godhachuu hin danda'u. Anis gaa manuma kana keessan gala malee gurfuma kana keessan gala malee abadan mana kana keessaa deemee bakka biraan galu. Akkam jechuudha? Akkasi. Akkam jechuudha? Manuma kanan gala. Intala tana heerumte moo isii hojii yaa'ii godhuu dhufte manaan? Ni heerumte mooyi. Na heerumte moo isii hojii yaa'ii godhuu dhufte? Bakka Akkam jechuudha meeti qoy mee naaf hin galu yaada kee. Bakka kanatti si galchuun maaliif hin galle? Maaliif hin galu bakka itti na galchutti? Eessa galu? Maaliif hin galu mana kana keessaan deemu? Waan fedhe ta'a mana deemu. Mana kana ni Waan fedhe ta'a. Abdi. Isiidhaanis gabbayi mana kana jeeni hin bahuu ni hin du'a malee jechuun jirti akka malee. Anis nin du'a gaa. Numan du'a. Tamam. Milee mana kanaan deemu anis. Abadan. Abadan. Uraaf akka goote godhi banii kana yaa kayamma. Sitti himeetin jira. Uraaf akka goote godhi banii. Si ta meeshaa tanaaf qulfii biraa itti roofteeti. Ani biraas noofne. Ani biraas noofne. Eeta haalata qabda. Sitti himeetin jira. Eeta haalata qabda. Meeshaa dadhabbii na jirattee raftee bara. Diriirfattee akkasitti. Dadhabbiin na jira ogaa sin dadhabbiin akkasii banni dadhabbiin na jira sin jira. Meeshaa sana afni diddaafi. Takka dadhabbii sitti hin jirtu ani daawun hin beekaa. Tamam. Ani dumaa ogartee dadhabbii si jirtu hin jirtu. Meeshaa kanaati makiina irratti hin guurre ka guure maallaqa namaa kan teete ka guure ka biraati. Kan erga mana kan dhufellee ol guurallee darajaa gubballee kan ol baase nama biraati. So quba dhayitee dhufu achi dadhabdee abdi. Dadhabbii sitti hin jirtu haga kana hin dadhabdu ol ka'ee afi sin dadhabee si kadhadhee. Hagamtu keessa kadhadhee tan. Mana kana na buunfanii bakkaan ittiin si galche jecha ittiin si Nan galche. galchitu ba abadan bakka bira danisa. Mana kana malee. Meeshaan afamtee jirti baramma. Jaahizaa bara. Jaahizaa bara. Ogeessi nuti qofuma qofa irraa na fuudhi. Qulfii irraa fuudhuu baannaan abdi kalas naa beeka. Ni lataa. Takka naa jiraata mooraa kana keessa takka duniyaa jiraata kalaas. Duniyaan gabbaasee mana kana keessa si garsa ammas. Taa'e kalas. Tamaam. Taa'e kalas. Hin taa'u. Dhaabbadheetiin eegee isin dhuftu. Maaliif hin taa'u? Maaliif hin taa'u? Dhaabbadheetiin eegee isin dhuftu. Duniyaan mana kana keessa baasee garsa malee abda mana kana keessa hin deemanis. Akkami? Akkatti akkami? Jecha ibbaan na qabatee sun maal marga. Isin tuffitii qabdi malee waan takka jechuun maali meeshaa biyyaa miti isin? Naa bittee way meeshaa si afachuu danda'u deemu moo? Sababni isiin meeshaa fi ol guurtee afurtu maali? Maallaqa jala jala guurtee abattee maallaqa ijoolleen galchee jee waliin qabadha. Maallaqa maal? Haisii ka maal fuuteeti? Maallaqa si Ka maal fuutee? Isaan fudhadha. Maallaqa keetiin bittee ka maal fuute haisii? Hin beekan. Intalti ni maraatti moo qoy akkam godhamee intala mutana? Intalti ni maraatti moo maal taasisa? Isiin moo? Dhiiroo du'aa isii mee falli isii kun maal akkam godhu deemtu mee qaanti tan haala kana? Isii karaarra meesina lakkee. Karaarra meesina malee hin taane. Kaa hagaa gara duraatu rifeensa kee lama sin ta'in wayya qabdaa gara rifeensa lama si godhu. Haga rifeensa lama si gootu baattu haga addunyaa kanarraa si dhabamsiistu. Narraa dhumee rifeensi lama ta'u maal mataan narraa itti mataadha. Osoo yaadee halkan guyyaa yeroo gootu ta'e. Sababa kana irratti. Bari waan turtee waabsi. Sababa kana irratti. Kan intala san irratti hin fuudhin haga tana duraatu na duraa kan biraatti hin fuudhin ati ni turteewu. Maal jenna tuni jiruu ta'e sitti hadheessitee jireenya si jibbisiistee akka ati gartee mi bobbaatee galtu si wallaalchitee qaalittiin gartee nama keessaa mana si galchu feeti. Ani ammoo wanni si. Akka ati mana keessaa manatti galtee maraattee dhala si jaalilaa nama keessaa galtee isii bira teessu feeti. Mee dalagallee dhaabiti waa hunda dhiisi. Tamaam. Mee guyyuma sadiif afuriif haga torbaan takkaatillee haa taatu. Mee biraa gadi bahini bira taa'ii gurfaa keessa mana isii keessa mee mana keessa bira taa'ii mee. Dhiiroo akkasiin sirroo. Bira taa'u yeroo laaftu wallaale. Wanni si fuudheef sammuu tanaas boqonnaa fudhachiisu takka jira. Yaa'ii irraas boqonnaa fudhachuudhaaf. Kanaafis. Boqonnaa itti fudhattu hin jirtu abadan. Boqonnaa itti fudhattu hin jirtu haala kanaan. Mataa na uwwisan jechuun sila jiru. Ammoo ambar waan irratti mataa isaa uwwisu jiru ammaan tana meeshaa itti tanaa bittee naa fidde yoo naa afte an nagaan hin ta'a. Sitti hin dubbadhu isillee maqaan kaasu nagaan hin jiraadha. Isiin homaa dubbii feeti. Isiin maaf dubbii feeti? Mana kanarraa hin gabbaasa kan biraa seema. Ana ammoo isii mee moo yeroo kana keessa baasti isii bakka biraa kireessi fi afiif. Mana kana lachuu ana Amma kun kasiiti si dura jirti miti. Nan galchu. Tasanii nan galchu. Tasanii nan galchu. Manni mana manni ol caala jechuudha. Baasa ka biraa kireessi. Mana kanarra bareedaa si hafa. Naan hafin. Kanarra bareedaa Naan hafin. Kanan fedha. Kanan fedhanis akkasi. Kana malee siin ta'u. Kana malee naaf hin ta'u. Sitti himee jira. Duraan illee sitti himee jira. Mana kana malee hin fedhu ka biraa siin jee. Karaa meeqa irra deebisuu maal oolu. Haa ta'u inni siin yoo dhageessu maal dhageessu. Sa abdi miirratti fiigee miti akkana fiitu kan silaa isi fiigee tamaam har'aan kan hin ta'u nagaa na gabattee teessa. Akkaan si galchuun ni galta mun galtu. Ani harkaanis natti hin deebin. Harkaanis natti hin deebin abdi. Ani fedhu naa harkaan natti hin deebin ani. Bakkaan si galchuun ni galta mun galtu. Ni galta. Ati Omar kanaaf timaa. Bakkaan si galchuun ni galta mun galtu. Ni galta mun galtu bakkaan. Wani naan itti naaf taati. Garuu akka isiin itti deemu jirtu kanaatu nan galchee bakka biratti kalaas. Ta'isii booda deemtee wal faamta ni ta'e. Amma bakkaan si galchuun ni galta mun galtu. Ni galta mun galtu. Abdi na dhiisa haati waan dubbii jechuun waan taane natti Ni galan galuu bicha nan jedhe. Ni galta mun galtu bakkaan si galchuutti. Amma na kanan fadhan sin jetin jira. Ni galta. Kanan fadhan mooraa tana keessan fadhan. Asii deemuun fadhan. Atis qalbii hin goote jechuudha. Bakka biraa dabalu. Siin baraara. Ni galta. Sana natti lalabin naanii si lolin kaa maaliif naan loltu qoy mee maaliif badii qabanii tun badii maaliif hin qaba meeshaa kan kanaaf itti isin haftee maaliif godhe. Bakkaan hangala siin jiru na dhagoo diddee ni galta mun galtu. Maa kan nuti deebita waltu waan laa Bakkaan hangala siin jiru gal. Kanaaf hin deebiin. Bakkaan siin jiru galgal. Yoo bakkaan siin jiru itti hin galle waan si qabatu itti sin harku teessa tamaa. Maaltu na qabata sa? Na galta waan. Maaltu na qabata qoy? Bakkaan hangala siin jiru ni galta mun galtu. Ani mana isin hafte kana hawan maal keessa hin fadha. As malee galta jechuudha. Bakkaan si galchu galbaate tana waan si qabatu na harku teessa.